Hayyee galatoomii dhugaadhaa daa'imni abshaallii maal jedhaa Oromooni daa'imti abshaallii kanar of harkaa qabdu nyaatteetii isa hafiif boochii jedha Oromoon yeroo mammaa kuni keessattuu qabsaa'ota Oromoo fi akkasumas miseensota Oromoo kan nuti beeknu laallataa maaliifi bakka kaanii san ifi bakka amma geenye walii madaallee hoolaallu yeroo hunda kaniinan yaadadhutu jira qabsaa'ota keessaa tokko abbaa hasani waan isaan dubbatan yeroo hundana yaadadha maal jedhanii bara isaan yeroo sirna darginatti fakkaata sirriitti yaadachuu wadhe booda jaallan keessaa tokkoon keessan waan kana walgahii irratti dubbatan gatii ta'eef sirreessitu kan isaan jedhamanii bara isaan qabsaa'an sanii raadiyoon fi televizhiniin afaan Oromootiin keessattuu afaan Amaariffaatiin televizhiniin darbaa ture dubartiitu oduu afaan Amaariffaa sana dabarsaa turte dubartiin afaan Oromootiin odeeffannoo televizhinii keessatti dabarsite osoon gaaf tokko argee du'e nama jedhe qabu jechuudha jaala akkas jedhe qabu jechuudha kun maal agarsiisa qabsoon Oromoo bakkatti gahee bakkarraa gahee fi bakka amma irra jiru agarsiisa jechuudha. Fakkeenya kana fudhachuudhaan gara Dr. Marqositti kan hin darbu qabsoon Oromoo bakka ka'eerraati amma bakka jiru irratti yoo waan qinxaallee ta'e amma keessattuu warri jijjiirama kana keessatti rakkina adda addaatiinis akka hidhaman maaliif akka hidhaman waan seeraan qabamee jaa ta'eef kana balleessanii salattu tooshanii hin jennu garuu wanti himatan keessaa tokko yookiin immoo warri qabsoo jijjiirama kana keessattuu muummee ministeeraa qeeqanii sirna duriitti nu deebisuudhaaf kan jedhu sana. Sirna durii san sirna yeroo afaan Oromoo dubbatamuu hin dandeenyetti mana murtittis mana barumsaattis televizhinii keessattis sirna sanatti deebi'uudhaaf deemna haalli amma jiru sana agarsiisa ilaalcha keetii mee maal sitti fakkaata? Aannanni kun gaafii gaarii qabsoon kun maaliif eegallite duraa? Qabsoon Oromoo kun sababni qabsoo Oromoo jennu kuni bar uummanni qabsoo godhaa jedhee wal ijaaree hin eegalle namootatu fincilanii yaada garaagaraa bilchinna garaagaraa irraa kaka'e sirni bulchiinsa unfair ka ta'e waan ta'eef achi keessatti qooda garaagaraa fudhatanii fakkeenyaaf obbo Leencoo gaafa isaan adda bilisummaa ijaarutti kaanii jarmayoota adda addaa biyya Itoophiyaa keessa jiran isaan qofaa miti warri Amaaraa, warri Somaalee, warri garaagaraa sirni akka itti barbaadanii deemuu dhabuurraa kaka'e qabsoon kun eegale jechuudha. Qabsoon kun sirni saba kanaaf waan inni barbaachisu, gahee inni barbaachisu kennaa jiru. Sirna jedhurraa qabsoo kana eegalan. Yeroo qabsoo kana eegalan uummata Oromoo yookiin jarri kun qofa warri adda bilisummaa bu'uureessa kun qofa dammaqanii addunyaa keessatti qabsoo eegalan jechuun addunyaa guutuu irratti addunyaan tuni sirna jiru irraa tiraansfoorm ta'aa deemti jechuudha. Sirna fiyuudaalizimii irraa gara argitanii sooshaalizimiin dhufe, kaapitaalizimiin jira, bara san impiriyaalizim jedhanii. So addunyaan tun jijjiiramaa deemti. Sirna jijjiiramaa deemu kanarratti akka addi bilisummaa Oromoo waggaa dheeraa jijjiirama illee didee taa'e kana mootummaan jijjiiramuu didee, dimokiraasii fiduu didee yoo jiraate itti qabsooftaa jechuudha. Sirna san yoo jijjiiruu ni dide. Uummata wajjin hirmaadhaa, uummata kana qixxeetti ilaalaa, wanni naan galle amma naa gale. Bitti tun guddachuu akka dandeettu yoo sabni keessa jiru mirgi yoo jiraate, yoo hundinuu irraa hirmaate, yoo hundinuu gammade, yeroo uummanni jedhu taate, kanatu nu feesisaa jedhee bulchiinsi sun of reform yoo kan goone taate. Bakkuma jiru kanatti comfortable ta'ee
womanyaatu kana woma ofii argatu kana yoo ka irraa dhandhamu taate deemee deemee qabsoon ni dhalata. Qabsoon akkasi dhalate jechuudha. Kanaaf sirna san jijjiiruuf dhalate. Sirni sun yoo jijjiirame jarri sun ni jaal obboleencoonni maal jedhanii qabsoon politikaan matsaafa qulqulluu miti. Waanni barreeffame achitti hafuu miti ni jijjiirama. Haa jedhani jechuudha. Kanaaf haala kana keessa uummanni akka jijjiiramuuf. So qabsoon Oromoon godhaa dhuftes yoo jarri kun hin jiraatne uummata kana ni balleeksina yookiin osoo hin ta'in jijjiiramni tokko yoo uummataaf dhufe ta'e uummanni waan kana fudhachuu qaba. So amma rifoormiin dhalate kun ani duraan obbo Toleraan maal jedhanii turani choisii biraa qabna. An akka choisii dhabneetitti miti kalaalu kan. This is a good, actually prosesii deemaarru keessatti it's totally uncalled for. It's kan expecting goonenu yeroo gabaabaa kana keessatti waan akkana argina jenne. Kanaaf bakka gaarii jirra jedhaan amma isteeppii jirru kanatti. Actually hedduu akka waggaa 10 waggaa 20 wayii keessa turree wayii naaf fakkaataa irra jijjiirama kana rifoormii kana. Kanaaf bakki jirru kuni ammas ilkaan keenya ciniinnee maal goonaa waan biroo waan goonuu qabnu tanumatti jabaachuu qabna. No. Akkasitti miti anka laalu. We should be very proud of ourselves. Gammaduu qabna. Kanarratti jabeeffachuu qabna. Bar ijoollee teessanuu nyaatatti kan uffata bitaniif yoo isiin hin gammanne yoo fudhattee utaaltee sanitti hin gammanne nyaanni sunillee gad hin bu'uufi bar hin sifaa'uufi. Harka qabattee ka biroo ka harkatti yoo ka isin laaltu ka biroo yoo ka laaltu taate hin sifaa'u. Ijoolleen tun So kana yoo hin galateeffanne nu how are we going to go 10 years from ofafoo akkamit deemna? Kanaaf sirni amma jiru kun jijjiiramni kun waan barbaannu waan bitti sun barbaaddu argatteetti yoomillee waan barbaannuun argannu akka namaatitti. Namni dolaara tokko hin qabne dolaara tokko dharra'a. Ka tokko qabu 10 ka 10 qabu 100 ka 100 miiliyoona ka qabus rafee hin bulu warri biiliyoona ta'anis makiinaa cabduu oofan yeroo tokko tokko rafanii hin bulan. Kanaaf addunyaantu yoo mara of haaromsaa deemti. Maaf fedhiin namaa kun yooma hunda'u guute waan hin jenneef waan gaarii kun uumaa rabbi nu keessatti uume quba qabaadhaa. Kanaaf wanni kun waan gaariidha. Hanqinni kun waan gaariidha. Bakka jirru garuu galateeffachuu qabna. Anini rifoormii kana rifoormii amma bittii itti jirtu kana keessatti uummanni Oromoo carraan qabu aba'oo yoo hin taane kafa'oo yoo hin taane tokkichuma. No. Uummanni Oromoo badhaadhinni ka uummata Oromooti. Aba'oonis ka uummata Oromooti. Dhaabni biyya san keessa jiru hundinuu ka uummata Oromooti. Boru dammaqan illee dhufee yoo bulche ka Oromooti. Maaf biyya Itoophiyaa kana keessatti sirna naa haa qajeelchuu malee eenyutu achi jirra jiraamti? Obboleessa kiyyaa miti achirra ka jiru? Oromoon bara amma waraanee yoo nama ajjeesu. Yoo amaarri na ajjeese garaagarummaan isaa maali lachuu na ajjeese? Kanaaf sirni amma jiru kun sirna kunuunfachuu qabnu. Yooma hunda'uu hin guutu kana quba qabaadha. Kanaaf jenereeshinii itti aanu waan gaarii dabarsinee akka darbinu. Nu amma piraayim eejii keenya bira darbinee jirra eejii kanatti. Ijoollee keenya itti aanuuf ammoo kakkanarra wayyaa. Ammaan booda ijoollee keenya karaa irratti akka bahan, hiriira akka bahan, akkuma lolaa oolan godhuun irra hin jiru. Ijoolleen keenya sammuu gammachuu, biyya jaalala biyyaa, mirga nama tokkoo kan akka qabaatan ijoollee keenyatti himu malee ijoollee hadha daa'imman. Mana nama tokkoo dhaqee mana fira kiyyaa daa'ima waggaa 2 teettee yoo taphattu daan abiy
down down abi jettete hittu gadde maf abi wabne salliato daima wogala ma yo manni oromo hala kanan ka egalutate qabsoke seddu turrejira it's really dangerous kanaf ani obbotoleran kasi kajedu mal qamna kana yon fudanne ma no one barban numara kanarat ijaranna this is perfect jadan karak yetti namne bro one jedu unjadan kanumarat da baye galatomi amagara jaldirivatan dufa hayega galatomi dr marco siga fi jal toleran wan hedunu no castani marin kenya kuni kesatu alatan hara imuma kesatu umri kenya kesatte galuti umri anisi warra qabso bilisuma oromo kesa darga gumma nitisene ani kuta kuda lama yokin kuta umri wagga kuda lama yokin kuta ja kesa nitisene tolerani sakasuma umri darga gumma nitisene tari dr marco sisi kasmas tribanisi isanuti argine fi sanuti ke sabane irai alatan amamo wan gari nurra kanuti balle sinira foyese wan gari akabofi mutanno kenya kana hasahum amagara dribat yonufu yoroba e anif dirban waye qabsoratti ba e mormina ke sayu waye jijjirama kana deeggaroratti ani jijjirama kana baay'een deeggara sababnisa qabsoo kana akka dhufuuf qabsoofne kanaaf as geenye deeggaramuudhuma qaba sadarkaa ittaanutti haga deemutti waan rakkoo keessa darbuu qabu kana waanuma ta'uumaruu je'e tan fudhadha'an matuma waanan eegeerraati baay'ee gaariidha iyyuun jedha haalli itti nuti jijjiirama kana simanne jechuudha. Jaalli koo immoo dirribaan immoo yeroo baay'ee maalnaan jedha keessattuu haalli itti qabsaa'onni Oromoo yookaan immoo poolisiin warri jijjiiramaa kana qabatan qabsaa'otaas namoota harsaa kaffalaniis simachuudhaaf warra isaan mormu akka isaan morman kan taasisee poolisii san qabanidha yookaan immoo poolisii hammataa ta'e baafatanii qabsaa'ota kana qabachuu dhabuudha waan jedhuudha yeroo hunda kan naan mormu. Mee kana laallatee egaa anan yeroo hedduu naan morma waa'ee jijjiirama kana deeggaruu irratti garuu bilisaan amma kan mana keessatti anan gorsitu yookaan immoo anan qeeqxu bilisaan aangawoota jijjiirama kana adeemsisaa jiran kan qabsaa'ota Oromoos kan biraas biyyatti nagaan galanii akka qabsaa'an affeeruuraa qabee waliin hojjechuuf karoorfatanii garuu wal dhabanii kan mana hidhaatti wal gashuudhaan kan biyya alaas akka isaanitti muffatan kan gochuudhaan maal gochuu dhabanii poolisii akkamii kana too baafatan Oromoos ofitti araarsachuu danda'u. Isa sirna Minilik sirna nafqinyaa nurratti deebisuuf jedhee sodaatus akkamitti sodaan sun akka dhugoomne maal hoogadhan sana keessaa baasu qabsaa'ota isaanitti muufatan akkamitti ofitti araarsachuu danda'u maal gorsa kennitaaf hime Dr. Abiyyii fi jijjiirama kana warra adeemsisaa jiraniif? Ayyee gaariidha. Beekii qabsoo kana jaallan na wajjin mari'atanis dubbatanii jiranii Oromoon qabsoo kana waan har'a keessa jiru qofa otoo hin taane Oromoon akka Oromootti waggaa 50 dura maal keessa ture akkam ture waggaa 30 dura akkam ture waggaa 20 dura waggaa 10 dura waggaa 5 dura har'a bakka jiru kana iskeel irra keenyi osoo ilaalle waan hin yaadatamnedha. Waan baay'ee garaagarummaa guddaatu jira. Kana booda hoo akkamitti deema? Jenereeshiniin dhufu kuni
wan arganne kana wan arraginne kana president baka namni nama nu kenne wan qabsoodan fe wan nama amma fe kun hundu qabsoodan fe male wanti hoodu kana ati jidame kenname injur amma bodas bifa qabsootu garagara male qabsoon ilmi nama yero hunda yuma qabsa biyya guddate keeccattis biyya hin guddatin biyya akka afrikaa biyya akka etiyoophiyaa kana keessattis qabsoon karaa hedduudhaan qabsoon siyaasaa ni jira qabsoon dinagdee ni jira qabsoon hawaasummaa ni jira qabsoon aadaa ni jira wanni hunduu akkuma seencariinis guddachaa deemu qabsoonis wanni hunduu fedhiin namaatis akkasuma guddachaa deema sirna durii sana nan deebisa unkaan abiyyi miti biyyummaan Itoophiyaas walii galeetu hin deebisna yoodoo jedhe sun hin deebi'u wanna ta'uu miti jechuudha. Garuu piriteekistiidha sun namoonni akkaataa itti nama busheessan taappellaa namaa kennuun tun duruma jirti. Taappellaa ho'ituu taate wayii calaqqistuu wayii namatti maxxansaniiti nama sana dimonaayizuudhanii waan inni gaarii hojjechaa jiru sana akka irraa dhaabbatu akka namni isa shakku akka namni irraa goru akka namni fudhanne taasisuu wama jirtu garuu wanti sun bu'aa hin fidu duris bu'aa fidaan turre nama addaan diigee nama addaan qoodee nama hojiirraa hambise malee kaayyoo lafa kaawameef sana waan gargaaree hin qabu. Kanaaf amma nuti gaafa qabsoofnu biyya keessatti qabsoon haa galu gaafa jennu hoogganachi keessaa haa ba'u gaafa jennu abiyyi ta'amoo tolasaa ta'amoo dirribaa ta'amoo hin beekamu. Garuu Oromoon keessaa Oromoon nama isaaf ta'u bifuma ta'eenu Oromoo ta'uu qaba. Bulchaan Oromoo Oromoo ta'uu qaba. Biyya isaarratti Oromoon abbaa mirgummaa isaa eegamuu qaba. Waan jedhuun qabsaa turre jechuudha. Kanaaf amma sadarkaa sanarra geenyu waan tokko asirratti kanan jechuu barbaadu Oromoon ofiin of bushaa jira dhugaadha. Garuu sadarkaa akkamitti of bushaa har'as Oromoo haa ta'u malee Oromoo sana Oromoo sun filateetti bulaanii jira inni jedhu waan siyaasan yeroo fudhatee deebi'u. Fakkeenyaaf Shimallis Abdiisaa irraa naannoo Oromiyaa bulchaa jira yookaan immoo pirezidaantiidha. Oromoon pirezidaantii naa ta'e jedhee akka sabaatitti harka baasee vootii godheefii jira. Suni sadarkaa sana hin geenye. Akkas akka ga'u Oromoota hojjechuu qabu. Namni biraas hin hojjetu. Akkamitti hojjetta? Siyaasa hojjettee tartiiba seera biyyattii sanaa akka akkas ta'u gootee yeroo sana mirgi kiyyanaa eegame yeroo sana guutummaa guutuutti sadarkaa biyyoolessaatti sadarkaa naannoo qofaamti sadarkuma biyyoolessaa har'a abiyyi uummanni Tigree yookaan immoo uummanni biyya adda addaa kuni jaarmaatu filii achiisa kaa'e malee uummanni kallattiidhaan filii achiisa hin keenye. Osoo uummanni filii achiisa kaa'e uummanni abiyyi irratti qabsaa'uudha silaa hin jiraatu. Amma gara fuulduraatti biyya sana keessatti nagaa buusuudhaafis tokkoffaa seerri suni seera uummata hunda hirmaachisee keessayyuu filannoo irratti uummanni hunduu hoggana kanatu naaf ta'a jedhee hogganoota dhiyaataniif keessaa sagalee olaanaadhaan kan filate akka qabaatu taasisuun waan gaariidha. Suni nagaa biyya sanaatiif hoggana sanaafillee humna ta'a jechuudha. Hogganni uummataaf filatame humna guddaa qabaa deeggarsa hunda baay'ee argata. Kanaaf waan barbaade godhuu danda'a. Uummanni illee isa gargaara waan ta'eef jechaadha. Tokko kan inni biraa mootummaan amma jiru kun qabsaa'ota durii akkamitti qabu ilaalaa jira yookaan immoo akkamitti qabee warra biyya alaatii galan kana akkamitti qabsoo keessatti haala amma biyya keessatti deemaa jiru kana keessatti akkamitti hirmaachise waan jedhu kun bal'inaan qoratamuu feesisa. Bal'inaan yaada bal'aa irratti kennuudhaaf garuu akkuman ilaalutti akkuman namootarraa bifa adda addaatiin hubadhutti yookaan jalqabuma gaafa galamu innaa biyya gala sanaa wal hubannoon isaan yookaan immoo waliigalteen isaan godhan suni uummataafis ifan taane hin beeknu wanti suni rakkoo sababa rakkoo ta'uu danda'a jedhee yaada.
malifi transparently odo one kana fudachu ratti one kana waligo uratti waligal le jedame ja karaja armatis woni ipsaminjiru karamotum masoni ipsaminjiru kuni hir ina jiru jechuda hata wuti mo akamotum matti motumman suni humna qaba qabeñ oromos tay qabeñ oromia harka sajira qabeñ biyetti harka sajira qabsaaw ta biya alati galan kat qabsaaw ni kuni jireña sani gutu qabso kan ratte bersani barum sa hin qabani ogumma dadda hin qabani bi fighting of dandani le jiratan hin qaban kana jarri kana tartiba sila taufi qabun bakkeisan hujjatani huji siyasa sana hujjatan amma huji siyasa qofti biya kana in lallamiti namni tokko ogumma saati hujjacha yero murtaif huji siyasa hujjate office sene ummata wan tajajilu qobsana tajajile yoi sammo fite gara ogumma huji siyasa na tidebe huji basatu hujjata tayeju so biya kenya ke satis jarri namma qabsoora turan kuni war bosana galan ke sayu biya lati galan umuri danis de maniru isani sila seera tokko baase fi akamitta akka of dandahani it one it jiraatanis akkaara it jiraatanis halli anjee fi hojiin tokko tokko one motumma sana keessatti saatawu hojii civic organization adda keessatti hojjecha ammo by side hojii siyaasaa sana akka hojjetan odoo taasisee jiraate namoonni osoo busy ta'anii jireenya isaaniitiifis jecha waa tokko tokko irratti agartanii yeroo dabarsu karaa biraatiin hojii siyaasaa sin hojjetu silaa busy of godhanii tarii mootummaa kanarratti balaalaffachuudhaa fi waan adda addaa waan humna hunda qaaqaa itti baasanii waan jiru hunda himannu irratti bobba'uu irraa hin fooyya'a ture waan jedhuun yaadaa ture. Itti dabalees walumaa gala diyaasporaa kana uummanni jiru. Qabsoo irratti yeroo baay'ee dabarsee jira. Qabeenya isaa wareegama baay'ee kaffalaa ture. Uummatuma diyaasporaa keessayyuu akka Oromootitti qabsaa'aa ture. Kanaafillee poolisii addaa baaseetoo mootummaa suni uummanni kuni akkatti ilaalcha addaa argatee mootummaa sana wajjin akka hojjetu adeemsa riformii kanallee akka deeggaru taasisuu danda'a ture. Hireessuu ni qaba. Jarris bizii ta'anii waan adda addaatiin ta'uu ni mala. Garuu oduu akkas ta'ee ture mootummaa kanaafis. Yeroo kennee fi boqonnaa kennee fi isaan fokasii ta'anii hojjechuu ni danda'u waan jedhuun yaade ammas darbee qabu waan tokko tokko wanta sirraa'uu danda'uudha. Yoo ta'a ta'ee karaa sanaanis waa tokko rakkoo tokko yoo qarafanii gaariidha. Walumaa gala garuu akkuma Dr. Marcos jedhes haalli amma keessa jirru kuni Oromoodhaaf yoo beekee itti dhimma bahee carraa akka lootorii jaak poosisan sana akkasitti ilaalamuu qaba. Carraan akkasii kuni hiree akkasii kan argachuudhaaf wareegama hedduu kaffaluun irra jiru ture. Garuu wareegama xiqqaadhaan wanti kun uumame sababa keessaa alaa wal qabatee hojjetamee fi kanaaf hireen akkanaa tuni deddeebitee dhufti jennee yaaduun nurra hin jiru. Waan arganne kana qabannee kanaaf irratti hojjennee waan bakka barbaannu sana gahuu akka danda'amu yaaduu qabna. Yaada jiruun qaba. Egaa galatoomuu giftiti. Hayyee galatoomii jaaladirribaa har'aaf abbaa manaa san taane jaaladhaa. Kanatti ansuudhaan daqiiqaa lama lama sagantaa xumuraa goonaa dhaggeeffattoota keenya gaa yookiin daawwattoota keenya hagammaa karaa saatalaayitiinis feesbuukiinis akkasumas yuutuubiitti nu ilaalaa jirtanii sagantaan keenya mariin keenya hagammaa gochaa jirru qabsaa'ota Oromoo keessatti keessayyuu dhaabaa dabalisummaa Oromooti hagammaa bakka jiran kana keessatti bu'aa isaan godhan waan gochaa jiranii raabtii barumsa argattanii keessayyuu uummanni dhaalataan keenya haaraan jechuudha. Qeerroon, qareen waa'ee qabsoo bilisummaa Oromoo kan biyya keessaas kan biyya alaas hubannoo irraa ol fudhattanii
isinumo kan ammajru kesattu amni ammabiye kesajru aba adinati kan hunduma parti mata hunduma olitti qabe yade majru da kanisa caalubo barumsa qabso bilisuma romo kesajru ture rakkina ture rabarattani kan caalu yada caalu akasbatani barumsa fi fakkenye sinita enetiga kan marikana mari achajru amma yada tumura daqiqa lamalaman kanseni kennu gafin wal fakkatu da kunisi amma akhala dagenyut media kan ke satakar genutti akasum kaba shwa ke satti ode fannon hidattoni addablisuma oromor umatarat rakina gesan tujra wanjada mutujra akasuma simo hidattota nanoti warje amusjra ode fannu kana kokulle sudan hinqamnu garu akka namota yokani mo jallan qabso ke satti wore gama dadda kafala ture naga biyya sana guddina biyya sana siyasa kesattu oromon siyasan guddate biyya sana kesatti wanisaf malu argate naga buse fakkenya Ethiopia brother be Africa of busu qabajenne warra hawinu fi hawikenya sana ugomsi afojicha juruture akasumasimo hawikenya sana bakanga kanjennu hasa yolalu mumme ministera yadanu noqamnu qabacha jira yada sanan ademsa sanan jijjiram nikunille akafit abaw de garajirra ichuda asirat gafit umura daqiqa lama yada kakennitan ukin irga ka ammatan kanin barbadu halam matate diju kan kaba yokinanno kaba shawa jedamu kesetti ta ajrufi akasumas bulchan ganda kesettu nanno arsi kesetti namotan bekamnen waregame kan jootu media kanarata de majira bulchan ganda tokko sila kanumata ego kanumata nagasa exisu qabu innumtu namota himbeknen waregame yu argame mal irga wanta kasikun ummataf yokanimo motumma biye bilchu juru kanafi gabaabsi tani daqiqa lama kesetti yada qabdan yokanimo concerni qabdan akka irga kenitanif yokin irga kesan dabarsi tanif daqiqa lama qarran sinikina saganta kenye gar qomurti de marra galatoma kana kanin yada tumuraa wakin irga akka dabarfatu dursi qarra kanilladu gazeteenya kenya obbo tolerafi ega har'a obbonis jalli sundu hinta amalif waluman abatokko kesetti arsa kafala ture wakin mode qaman kenya bahature haga odefit noti odefis offices abaos come sunda de garature ani abba manan ko asirratti aba hunda de garature kabarra itopiasi har'af jalasi obbosi garu amsa kesan umura jalto leerafin daqiqa lama kenna tole daqiqa lama gara etoko wani doctor barko sredi debiji de tokwani filmatan guran kamnu kanma doctor abi frachu male jechanjiran amani parti fere youtube ageta dabate o ganan fere youtube ageta jirade doctor abi modanda wani jirun kabon dande tinni kabu ogumman ni kabu gura kabade sila yumal kamnadam utu mata yumal kamnad kana jechun filmade biran kamnu shu kana furan nay chanjiran garu sila yumal kamnad kana mo wiyajal kaba kasin team lamma makana wajin waridor gomu yujiraida madub yo ma jiwarta imale injiru wandu gada gud kun kana kana tinaw waddu inila mata qabsauta kana motumman kun malwade kanjire kanjal diriban kasi huni motumman godir motumman godir garu ati motumma da eye ati kana no godi kanjire rafratu dibi indiden wori frate amma de bolencho faka itira tajiro wori frate abanna ga faka itira tajiro ay lugum fa ho jinken na me fijire chat wori dide daudib sakof ikana mohum nan kontu tai di thinken nan jiranu ati yumale yenyu te nyuni kachi sa kan jiru dufe digale kana fi qabsawata biya ala ti galan kana kamiti wanni goda andili goda kan jiru gune wani faada daabo to kichadde bil summa oromo kana yote irangan fi warkani e wanuma wali galani jiran natti fakkata akana tuba junnu rajirat inni dumai wae kara wallo at aye jiramu kana andi bai kese sambe yero to kono mijito ko mallan jira baruma dabil to moro mo degirru kanatu namo kenya bari
isini yede adabulism nugargari warana gargari de onori ga denani warana gargaru di siti warana suna kajiratu umbar badu mali finjer yoka warantani madisi dan yede makanjira jena ma ummato oromoti tireba mai jira jetto ummati motumane mo e ye jira jedetu tinoromore ba jira male buaten buften jiru. The same thing is happening now. Amma wallo kesa warani bilizuma oromo hida te jira jettenetim tatanan an infraddo garu makansu ningirti wanda evi alagani herannu tumair kana buanken wallaga kesa gujiges namemalin dara ramajir maka warana jirata makansa najire namemmati tin dara ramajira male ujinin nitunu mata oromo tin raitisun jiru gafo dubinjirtu dubikasu gafo namimidamu boduma taka godejedo umnito ko yoo mata fillol tatae umata sana itisu danda usara jiraata kanafi ishena anno amarati goran tukuni ishena bawo shane ram tukuni kapellada itinu mata oromo mirufi garu wanin rakonjiru suni akuma shekan tigray kana tini wa te walqaita gade raya qobbo malo malo jirani saman kana ishi kana lekan zoni oromiya jiram tukana samuvi wangoda musana ke sattiti ishiratin tata mayirtura natifakata akane laluti isakan bulle wolle dobaban indi kahane nitiga fatamani nanno arsiti duwe jerami bayina magadisis namisuni nama torbandar begavat rakterin combinerin minan kote minan arame minan ame minan challe sone doctor abiyemrik ifatani tane namisu worasana kindes worqama dibona kana wanni gode kindes namichi du rajebame ko kuni argide oromo mata jees namo nanno sana ta jees ina fala waljibuda inama sana jees uda oromo tirrete male oromo ra puan pueto ko yunjiro sila alaga tu dina jeefte dina tetti wonita zo kana tu jira dina sana yo jeesu namatti o jira ncalte mo dandaw tu namara jira kuni gahel mata che de majiru kana cala yu wala jeesu du fo danda be kama da bo etiopia ke sa ko fami digo vani capitali ke sana yu wai film mata ratibini ani mo amoy de ni trump kan ni da ke biya democratic dunya rabe kam tu de capital hili ke san ni kan na ke namit duwe inu njirata kenya ke te tergita ni tu biyo ta da da ratib film mata ga fon ni to na mi wala jeza na mi wal tuma bayi inu majirata kun wana majiruda especially ethiopia ke te mo amma chu danda mali fi dubiti tu dubbi buati hatto ta jira samto ta jira gafara kani na mota democratic kita ani bakabu da kani o foltu da jirani survivali da be tedu bindu bi survivality wala jesani o fi o mbedan to fakkade wala jesu din jira injirata kana nawinu na kana mi wala jesu nawinu garu ta wun dandaw jenne mo hawi intani wonin dare wala filanno garu wa qayyo mo aygu mata kana oromo oromo jesi e sa jugo dandaw diga wal ratlakka cubbu wal ratlakka de ma wale wontin fi du dandaw injiru isakana sammu sanita debiani wala olfatan oromo tokko nadi gamadatu maljira gafa opidio tokko kamani da kanitu tarkan firati furanna ni tidiesen manif tarkan firati furatu na gafa ergamti opidio da tinjiran kannu ti kapsov nu fi akka oromon ala gafin kapsov ne barsisu male ajjezu miti barsisa jeresu olti namchun akasi isma ala gafir gamaitu kana olchite barsifte dee fatta male ajjeefte male rabu fatta kanan jira fitadde haye galatomi jal marcos or dr marcos ega yadat umra oromon oromo ajje sajira kana arga jira oromo ajje sudan bodani mi argatu hinjiro ine totti amanna wan kana ratti erganati ummata amtu hojirate galatomi oromo ajjesa jiran jedwani namni nam ajjesu gosan qabu nam hamatu nam ajjesa biyasan kesati bakka addatti wal ajjesu gostibralle wal ajjesu argut jirra namoda biyasani tif dalagan dr ambacho farra kase namoni ajjesan gosu masaneti kun ba ina magaddisisa ani ama nano rabbi lubu saati ta araramu
obbolesa kenna bariso bulliye nama an mati isa beku isalle yon bekne anu gabiya bae ture nama kobe generation inamne kun nama master si kabu nama hojjech of ref fedi nisa jiren nisa biyesani tajajilu fnanno sa guddisu fnama ref lafa kaye dufaru namnin dua libamelle ni dua accidentin biyesani namni dumata ola garu namoni nama ajjef na jedani nama ajjesun is a crime to begin with biye terrorize gona violenti umna mallaka kenna bafne namote nama ajjesu gone biye sanaga dogina humni jedu rabb qalbi sanititti mal hade sanade bisu arara masani fakinu jedan kuni huji heddu biye etiopia yero kamiyu chala yero etiopian hirriba demaka hiyum abaya jiru armandura jiru jibba jiru walajjecha jiru waltumu jiru walhidu jalabana yede rabbi yero hama yero bitsun civil war kesa sente walfitu dande tutti dalotuma etiopia kesa dalatan jolle kanini yero isan tatafi kana godan perfect wonni undi perfect timiti garu yero kanat ajjechan akana sabni saba sarat qote bularat dubartirat ijolle rat wanta kwan woma kuni maybe motuma dalagalle jedan namota dalagatani bulan walittu amani dubarti walittu amani nanno wallagatti namajata magaf beraf jolle fitan kun cubbu rabbille namana raram kun qabsoomiti qabso akami goota nama fayyale sajjefte enuf qabso goota qabson gootu barnama tokkof an kanatta mana mirga nama tokkotif qabsa gaafa nama tokkicha ajjesu dandai nama fayyale sajjesu dandai it's over come in blizom suf so nama kana galafata ni jecho torban darbe kuni akuma obbolesa kenna acalu yo isa ajjefne kana gona isa ballesun nama womatak badi biyesen irrattin gone nama ofi gammade nama gammachisu nama entertain nama godu jannatokko dan de galafanne isa galafacho namo wan kana arganna jedani akuma godan gurba kanas gurba halkani guya ummata hiyes ummata qote bula halkani guya maasa kesa deme qonna kesa deme ummata kana bulche dalagu gurba lafa dufa kana dan de galafanne it agar sifna biya shibresina biltsigna akasin filmata kanatin ufne ummata soda chifna kuni ala kesan wan kanada lagut jiran kun cubbo yoma namnille diinni disani adda namnille hin argin rabbi argut jira worra wan kanada lag kanaf ankara kiyet heddu gadda ummata biyati fisdamsian namu duuti namatokko duuta du'a ummata hundati worra alati fiswanni annamu kana godun lubbu nama basun nama midun namni isin qabsooftani finjo kanaafi wonti akana kun dabbacho qaba wonni kun cubboda ummanni kun hundi ummata cherchi kessatti gangalataawon ummata masgida kessa salataawon ummanni wan kana dalagujir cubbu dalagujirtan namarrattis waqarrattis
cubu dalagu jirten. Kanaf cubu kanat abu tu sini rajira. Abiji walin wal falmun isu berati irum mafesisas. Ganda kesa demtini nama jessisulim. Lubu nama esat lebasu mirga kabdan. Indan deten. Garu cubu dalagu jirten. Kanafi kanarra ka dabatan waamichakiya goda. Aye galatomi Dr. Marcosi jaldriba marratti ega ana sana ana ittid alattin yoda kisalle deemteni beekta inama gaddisisa atille hagambe kutti yero fillanditti baratte biyetti galtu hoji motumman sidowate ani hoji motumara dimman qabu ummata konte jaajumu qabatte badiyatti deebite karaddaddatin wana didda ummata barsisud afkote bulla barsisud af carraqa turte nama akkasitti ummata saa tajaajilu yero halantaaniu ajjeefame gadi garagalee surrisa argamu miirasitti dhagahame nayyaadadha yero sura sana argitu garu waan bal'ake saton seenini aamsumaati ummata sana ummata beektu ummata keessatti dhalateef dabarsitu egaa dugada baaye nama gaddisisa haalli ta'e waluma gala kuma Oromoo tittis biyya Oromiyaa sana keessatti Oromoon baay'eetu akka ajjeefamaa jiru hin dhageenya miidiyaa ta'e maal jedha sagantaan yookaan immoo seerri adda bilisummaa Oromoo kan qabsoo hidhannoo eegalleef kan qabsoo hidhannootti seenne yookaan immoo kan qawwee kaafne hireedhuma mootummaa sana keessatti hojjechuudhaaf jiraachuudhaaf carraan uumaa hunduu waan dhabameefidha. Kanaaf du'aaf ajjeesutti seennee, du'uufis ajjeesuufis of qopheessinee hireen biraa waan dhabameefidha. Har'a Oromoon sadarkaa sanarra jira gaafa jennee ilaallu dhugumatti Oromoon sadarkaa sanarra jiru. Mootummaan amma jiru qulqulluudha jechuun hin dandeenyu garuu Oromoo jiraachuu waan dhorgee miti. Ammoo Oromoo lama hin jiru biyya sana keessa. Oromoon Wallaggaatis, Oromoon Hararis, Oromoon Baalees, Booraanis, Walloos, Shawaanis, Arsiinis Oromoodha. Naannoon tokko miidhamee naannoon tokko akka miidhamina hafee naannoo tokkoof jijjiiramni dhufee naannoo biraatiif immoo jijjiiramni kan hin dhufin hafee waan jiru nutti fakkaatu. Kanaaf naannawa tokko tokkotti Oromoon Oromoo irratti miidhaa guddaan akka gahaa jiru hin beekna, hin dhagarraa, hin dhageenyaa baay'ee nu gaddisiisa. Hogganoota hedduutu dhume karaa Wallagga keessaa, karaa Booranaa, karaa Gujii keessaa hin dhageenyaa. Kuni saba qabsoomnuuf akkumaan kanaan dura jedhee jechuudha. Oromoo diinaaf hojjetu iyyuu diina jennee dhiffaa hin gochuun qabnu. Barsiifnee ofitti deebisnee akka nuuf hojjetu gochuu qabnaa kan jedhu duruma jechuudha. So gaafa namni dhugaa dubbatu namni haqa hojjetu farra je'ameeti. Akka farraatitti yeroo dhiffaa hin ta'utu jira. Ammas wanni nama sanarra gahee waan inni tattaafatee uummata sana jijjiiruudhaaf qabeenya naannoo sana jiru hojiidhaan jijjiiree agarsiisee oomisha achitti oomishamuu danda'amu sana waan mul'iseef hinaaffaan jirti waan akkasii waan baay'eetu jira. Harki diinaatis immoo Oromoo keessa seenee maal jedha Oromoon boollaa qaawwa sareen banteen waraabessi seenaa kan jedhutu jira Oromoon. Innaa har'a Oromoon akkuma qoosaattis haa ta'u akkuma waan xiqqoottis ilaalee meeshaa kaasee bosona seenee garuu harki diinaa harki dheeraan jira. Kan dheeratee bira ga'u kan meeshaa itti kennu kan maallaqa itti kennu suni diinni immoo kaayyoo bira akka baatu diinni uummanni sun akka wal fixu akka hin guddanne biyyi sun akka hin guddanne hiyyummaarraa akka hin jijjiiramne fedhii adda addaa kan qaban jiru. Kanaaf waan goono waan itti jirru haala keessa jirru beekuu qabna akka uummataatti jijjiirama fiduudhaaf har'a addunyaanis ilmi namaatis
sammuudhaan hojjeta malee meeshaadhaan miti. Meeshaan warri daldalatu bakka itti gurguratu dhabee advansii kennee yookaan immoo qarshii dursee kenneeti akka meeshaan irraa bitamu akka lolli ka'u lola ispoonsara warra godhantu jiru. Sabana kana maaliif meeshaa gurgurachuu waan barbaadaniif jechuudha. Ispoonsara godhaniiti lolli uummata wallaalaa wal ficcisiisa jechuudha. Kana keessaa egaa akka Oromoon amma hojiin Oromoon hojjetu kun hojii wallaalaati malee waan beekumsaati miti. Ana dhiifama naafaa godhanii waanan kana jedheef na jibbuu danda'u garuu kun dhugaa jiru. Kanaaf lola silaa Oromoon har'aa yeroo itti dinagdee isaa, qabeenya isaa, aadaa isaa, maalummaa isaa ofiifis guddisee, ofiis guddisee, ofii bira darbee sabaaf sablammis irratti aanee mul'ate addunyaadhaafis yeroo fakkii ta'u irra ture. Garuu sana guyyaa tokko numa sana bira illee uma geenya. Maaliif bu'aa bayii hedduu keessa darbineeti sadarkaa kana geenye. Sana kanas ammas immoo bira darbama. Garuu jidduutti namoonni miidhaman jiru. Warra miidhameef rabbi jajjabina haa kennu, maatii sana rabbi jajjabina haa kennuu fi lubbuunsaa jannatatti rabbi isaa fudhatu. Gama biraatiin karaa kaaba walloo kanattis amma karaa wallootti karaa kaaba shawaa jedhamu kanattis wanni ta'aa jiru. Pretextiidha malee fedhii Oromootiif immoo wanti Oromoon achitti argatu, kaayyoon Oromoon achitti argachuudhaaf qabsoo achitti hojjetu jira sanatti fakkaatu. Garuu akkumaan jedhe Oromoon ulaa tokko waan saaqeef namoonni biroo Oromoo fakkaatanii alaabaa Oromoo qabatanii kanaan dura wayyaanee waan godhaa turte hin beekna. Uffata Oromoon jaalatu uffatanii Oromoo fakkaatanii aadannoo afaan Oromoo already baratanii jiru. Afaan Oromoo dubbachaa Oromoo fakkaachaa Oromoo fixuu danda'u kana kanaaf saaxilee jira wanti akka laayyootti ilaallamu kana kanarraa illee of deebisuudhaaf. Oromoon qalbii ofiitti deebi'ee waan godhaa jiru dogoggora godhaa jiru irraa of itti seetoo gara tokkummaa isaatiitti, gara hiree mirga isaatiitti, gara saba isaatiitti mootummaa jiru kana wajjiniin hojjechaa waan hafe akka gara fuulduraa dhawaata tartiiban akka argatu akka hojjetuun hawwa. Kan waanan xumura atis jaallanis warreen hordoftanis galatoomaan jedha. Hayyee jaallan koo gaazexeessaa keenyaa Toleeraa Bayyanaa, Dr. Marqoos Baqqatoo fi akkasumas Jaal Dirribaa Hordofaa yeroo har'a guyyaa keessan yeroo keessan nuu kennitanii waan keessa darbitanii fi waan hawwitan yaada keessan nu dhiyeessuu keessaniif baay'ee galatoomaa jenna. Dhaggeeffattoota keenyaa turtiin keenyaa hagammaa sagantaa haala qabsoo bilisummaa Oromoo keessa turre akkasumas jaallan diyaasporaa keessatti qabsoo kana utubaa turanii muuxannoo isaaniitii fi hawwi isaanii hagammaa nu dhiyeessan kanatti akka barumsa irraa argattan abdii horachuudhaan akkasumas jaallan qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti turanii qooda kennaa turan hedduudha diyaasporaa kana keessa kan jiranii dhawaatumaan muuxannoo isaanii akkasiniif dhiyeessanii akka irraa barattanii haguma bira geenyeen isinii dhiyeessanii irratti mari'annaa. Turtii keessan hagammaa karaa saatalaayitiinis akkasumas feesbuuk fi yuutuubi annu wajjin turtaniif hedduu galatoomaa. Sagantaa keenya har'as marratti xumurraa turban gaarii isiniif haa ta'u jenna. Galatoomaa. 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 Thank you.